Madhee duraan hojjennu san jalaa baanee amma kunoo haala kanaan biddeen keenya tolfachaa jirra. Kaa dur madhee irratti tolfanna, amma dammoo galata Waaqayyoo biyya keenya gallee biyya keenyatti hojjetachaa. Kunoo haala kanaan warri baadiyyaa akkanatti dhaabbatanii osoo sillaasee tolfatu kaa. Garuu anatu kaa jidduu jidduu keessa qaama godhe kana maazariin argite gudiidha. Ee rakkoodha. Namni harka takka biyyeedhaan hin taphatu jedha Oromoon. Kun haala kanaa. Kana fakkaata. Isinii jechuu jaaladha kaa biddeen gaxarii. Kana jira, koottaa nyaadhaa isiniin jedhame. Ijjumaan illee ta'u yoo isinii ergine kaa.